Sa'aa kirimtiidhaa yookaahuu rakkoo keessa jirra. Nama rakkataa si bira jiru quba qabaadhuu hin doynoomin. Ati Rabbiin arra waa si kenneen manaa bulaadhaa jirta. Anfiq bimaa indak. Nama si bira jiru yookaahuu ka rakkataa jechuu beeytu waatti kannii. Rabbi yoggaa walii arjooman. Muuxannoo qaban walii kannanii, duniyaa xiqqoo wali qaban wajji nyaatanii yoggaa walii arjooman Rabbiin isaanitti tola oolaa jechuun sunnaa Rabbii keessa jira. Dhukkuba ifiifuu itti buusee barasiin azaa ta'u jiru. Ka mataan madaawee dhukkuba mataadhaatiin madaawaa kan namni haa huccuusaa qabee yookaan boordoo qabee fi gabbaasee ol deebisu. Jaruma sadeen kana mokkoruu fadhe. Fidee maaliif mokkora Rabbiin? Jara sadeen kana ibtilaa'a godhuu fadhee jedhan. Gaafa dhukkubsataa mokkoru ati hoo maal Rabbii gootee si mokkoruu dadhabe? Faqad yabtaliika Allah, atummaanuu Rabbiin si jara sadeeniifuu itti fufe. Kunin laga re'eedhaa ta'eef, saaqaniifin laga beeyladaadhaa loonii arkan, kunin laga gaalaati arkan. Abbootii qabeenyaa tahan jarri kun. Rabbiin mokkora jalaan dhaabbanne. Isaanii gaafa dhiyoo dhukkuba keessatti isaan mokkoruu fadhe. Arra abbootii qabeenyaa warra silaa namni Haaji abalu dhufee hoggaa jedhan ni beeytanii mi? Isaanii boordoo qabatee guyyaa tokko tokko siiqqeen magaalan yaawa Haaji abaluu arra isaanuma kana mokkorri itti dhufuu eegale duuba. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، mata dureen khutbaa teenyaa addunyaa mazra'atun lil aakhiraa waan jiru. Duniyaan biyya itti aakhiraa facaafatanii ja. Cibaadallah, anna man zara'a al-yawma yahsudu ghadan. Namni arra osoo duniyaa irra jiruu facaafate boru oomishate. Famaa zara'ata al-yawma tahsudu ghadan. Yoo arra badheeyse, yoggaa roobni roobse badheeysa muqaddama facaafatte, oomisha biyyaa wajjiin oomisha bareedaa udarra galfatte. Namni sa'aa oomishaatiin taa'u gizee silaa namni oomishatu san dooniyaa goggoyduudhaan uuda gandaarra deddeema, zakaa walin naa qabaa yookaan sadaqaa naa buusaa je'ee jechuudha. لذلك أيها المسلمون، إن العبد في هذا الواقع، gabrichi argama duniyaadhaa kana keessatti haala lama keessa jiraata. Tokko haala Rabbii isaa ittiin gammachiisu. Haala Rabbii isaa itti gammachiisee lubbuu isaatiin illee milkaawaa ittiin ta'u. Haalli tokko haala Rabbiin isaa isarraa itti jibbee ifiifillee kasaaraa ta'u keessatti ta'a. Guyyaa akhiraa ittiin kasaaramu keessatti ta'a. Yeroo hundaa gabrichi silaa lubbuu isaa tana ibidda irraa bilisoomsuuf yookaa'uu ibidda naquudhaaf deemaa jedhan. Fasa'iidu, milkaawaa namaati jechuun, man waffaqahu Allahu liktisaabi izzi daareyni. Nama Rabbiin isa qunnamsiise ganda lachuuttuu milkii mana lamaanii isa qunnamsiise, duniyattiin nama waa carraaqqatu, aakirattillee nama aakhiraa isaatiif dalagatu nama ta'eetu milkaawaa namaa jaama. Fahuwa yaakhudhu min duniyaahu liaakhiratii. Nama duniyaa isaarraa waan booda aakhiraaf isa fayyadu nama fudhateeya. Fasa'iidu jechuun nama kana wayattakhidhahaa sullaman ilayhaa. Duniyaa tana sullama aakhiraadhattiin ol koru nama godhatu. Namni milkaawaan, namni ginda aakhiraa yoggaa dhaqu ka milkaawu, duniyaa sullama godhatee sullama sii kanaan ganda aakhiraadhaan nama ol koruun nama milkaawaadha. Falaa tulhiihi bizukhrifihaa wa bahjatihaa. Muslimtoonni bar miidhagina duniyaadhaatii fi itti toltus itti rakkattus isiidhaan shaakalamanii aakhiraa dalagachuu hin lakkisan. Duni aakhiraan namaafii miika dalagamtu mataasaati. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Yoo toltuu dalaydanis matuma keessaniif dalaydan jaa Rabbiin. Wa in asa'atum falahaa. Yoo carraaqqachuu baattanii dhiiftanis. Diliin matuma keessan irra taatiya. Namni aboo dalagadhu hin deddeemini ooyruu ka qotadhu siin jee waa sin miine, barcaa tee si balleeyseetii miti. Ilmaan keetii sirraa beelawa, atilleen booda namaa gattaata, carraaqqadhu, sa'a namni dalagatuun hin deddeemini jechuun si faarsu, si qoda, si gorsuudha. Aakhiraa dalagadhu siin jechuun, duniyaan hin shaakalamin jechuun, ganda aakhiraa san dhayxee akka booda sheenaa yaa laytaniin akkas hin qabanne, yaa sheenaa too lamattakhidh fulaanan khaliila. Abalu faa osoo shariikuu baadhe ibaadaa wayiin booda aansee warra ibiddaa taha akka ati hin jenneefiya. Lidhaalika ummata al-islaam saniifi muslimtoonni walaa yarkanu ilaa maa fiihaa, warra bareedina duniyaadhaa gamasii jallatanii ganda aakhiraa firraa hin dhiibne, fahuwa yas'aa jaahidan fi fikaaki raqabati yeroo hunda leylan wa nahaar. Islaamni muslimtoonni wanni cinqamaniif lubbuu isaa ibidda duraa bilisoomsuudhaaf jecha halkanii guddaa guyyaa deema. Ka cehu, ka halkan leeylii dhaabbatus, ka quraana nama qaraasisus, ka kheyrin nama yaamus, ka sadaqaa sadaqatus, lifikaaki nafsihi, lubbuma isaa ibidda jalaa baasuudhaafiya. Biyyaafimi ka dalagu jiru, nama kaaniifimi, ganda duniyaattillee namaaf dalagu jira yoo fakkaate, mata sawaabni sun lubbuma isaa irra deebi'aa jira jechuudha. Mataa isaatiif gabbata Rabbi biratti. Lidhaalika ummata al-islaam bimaa jaa fi kitaabi rabbii muhtadiyan bihadyi rasuulihi sallallahu alayhi wasallam, yaquulu النبي عليه الصلاة والسلام، نبي محمد akkana ja: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. إن الدنيا، duniyaan tun je nabiin alayhi salaatu wassalaam, magariisa mi'ooytuudhaaya, akka mayra badheeysaa ka horii hoggaatti gad lakkisan hanga firraatti dhaabun beeyne, garaa guuttatee mi'ooytuudha, nat finna oofi jettiiniya. Wa inna Allaha mustakhlafakum fiha, ammoo Rabbiin duniyaa tana keessa khaliifaadha isin godhe, nama biraarraa bakka isin buuse, namaa isin dura duniyaa tana keessa jira, isinilleen deemuudhaaf jiraattan. Fayanzura kayfa ta'maluun, waan ganda duniyaa tana keessatti isin dalaydan isin laalaa yaa Rabbiin akkana jaa. Lidhalika fayaa saahiba alilmi wa yaa saahiba almaal, Rabbi nabiin akkana jee qajeelfama nuu kanne: yaa nama qabeenya qabu, yaa nama beekomsa qabu, bakhiilamuu sirra hin jiraatu. Ka qabeenyi bira jiruus, ka beekomsi bira jirus, bakhiilummaan isarratti jiraachuun hin qabduuya. فإن الذي أعطاك إياه، Rabbiin bare duniyaa sii kenneef Rabbi, ka qabeenya sii kennees Rabbi. والذي آتاك العلم هو الله، ka beekomsa sii kennees Rabbi sii kenne, ilma namaatii miti. لا تبخل بما يعلمه الله يعلمه الله، waan Rabbiin si barsiise, waan Rabbiin siif kenne duniyaarraa bakhiilomtee gabroottan Rabbii irraa qabatteen taa'in. Ka Rabbiin barnoota isa barsiise yoo nama hubachiisuu didees, ka bakhiilomu jiru lubbuu isaati malee namatti miti. Guyyaa boruu irraa gaafatamuu jiraata. Ka duniyaa si bira kaayees, duniyaa tana namaan gargaaruu, miskiinaan quba qabaachuu dhiiftee manumaa fi ala keetii yoo bareeffattees, kasaaraan sii booda sumarra deebitiya. واعلم يا صاحب إن الله هو الغني الحميد. Hubadhu obboleessa kiyya, obboleettii tiyya ta islaamaa, Rabbiin beekumsa keetirraa haajaan qabu, duniyaa teetirralleedhaa haajaan qabu. Dureessa faarfamaadha, dureessa faarfamaadha, na nyaachisi siin jechaan jiruuya. فإن الذي أعطاك إياه لو شاء لنزعه منك. Ilaahin arra qabeenyaa fi beekumsa sii kennee nama faayidaa qabu si godhe kun yoo fedhe si keessaa fuudha, jiruudhaan sirraa fuudha, duniyaas qabeenyaas sirraa fudhataaya. ولتصير فقيرا يتكفف الناس، nama namatti haajamu amma si godhuu danda'e, osoo duniyaa irra jiru nama namatti haajamu si godhu, ka harka nama jala qabatu si godhaa yaa Rabbiin. واعلم إن الله هو الغني وقد من عليك بأن يجعل يدك العليا ويد غيرك السفلى. Hubadhu obboleessa kiyya وأختي المسلمة، obboleettii tiyyata islaamaa, wanni hubachuun nurra jiraatu. Inni nama garii harka nama jala qabatu godhee ati ka gubbaarraa itti kannu si godhe kun osuma duniyaarra jirtuu atilleen ka harka nama jala qabatu si godhuun ni mala. Inni nama nama waa himu si godhee nama ka si dhageeffatu godhe kun boru suma ka dhageeffatu si godhu mala duuba. Suma ka dhageeffatu godhu malaaya. Saniif laa tabkhal bimaa indaka. Waan Rabbiin si bira kaaye namatti hin daynoomin. Doynummaan mataa kee kasaarti malee ilma namaatiimi. Lidaa tarii namni Rabbiin waa barsiis keessaa'uu warri Qur'aana Rabbiin isaan barsiis, ilmii isaan barsiis, duniyaa bira kaaye guduunfatanii ammaan na naqa jedhanii maddi galee yoo deeme matuma keetii gaalamu jira malee namaa miti. Namaan miidhu jiraaf teessi. Rabbiin sirraa mulqa cal jette akkuma calii kana cal si godhaaya. Saniif falaa tabkhal bimaa indaka jedha. Waan si bira jiru fashkur ni'mata Allaahi aleyk. Rabbiin sii godhee jira. Godhii Rabbii tanaaf shukrii Rabbii galata galchi. Litaduuma dhaalika ni'ma. Qananiin Rabbii tun akka sii dawwamtu tahii yaa obboleessa kiyya ka Islaamaa. Wa yaa ukhtil muslima. Godhii Rabbiin sii kanne fayyaadhaan, qabeenyaan, ilmiin ni'imaa heddu si bira tahee jira. Nama heddu miilaan lafarra ka yaa'u godha. Shorroqee ka lafarra deemu hudduudhaan. Ati miila lamaaniin ka deemtu. Nama hedduu dhaatu ijaan harki nama qabe, namni harkaan qabee isa oofa. Ati ijaan laaltee karaarra ka deemtu ka bobbaatee galtu kan namni si hin galchine yaa. Fashkur alaa ni'matillaahi aleyka. Godhii Rabbiin sii godhe tanarratti mee galata galchii yaa. Keessaahuu fayyaadhaa fi qabeenyi ni'maadha barbaachisa. Shukrii irra Rabbiif galata galchuudha barbaachisa. Wal maalu laa yaduumu illaa bishukr. Arkannaan Rabbiin namaa kannu tunfaan rizqiin Rabbii yoo shukrii alhamdulillah yaa Rabbi sumaan naa kanne yoo jette malee namaaf dawwamuu hin dandeessu jaan. Maaliif in shakartum la aziidannakum wala in kafartum inna azaabii la shadiid. Rabbiin akkanan jiru yoo waanin ani isinii godhe irratti shukrii naa galchitan gubbaanin isinii ittiidha. Wala in kafartum godhii Rabbii tana yoo irraanfattan azaabni kiyya jabaadhaa yaa. Qixaaxaan gubbaan isiniittiidha, isinirraayin irrisaa deemaaya. Ni'maa duraan qabdu si dhoorkuudhaaniin si irrisaa yaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Lidhaalika yaa nama Rabbiin waa bira beeku ka ifii jiraachuu danda'u anfiq bimaa indaka. Sa'aa kirimtiidhaa yookaahuu rakkoo keessa jirra. Nama rakkataa si bira jiru quba qabaadhuu hin doynoomin. Ati Rabbiin har'a waa si kenneen manaa bulaadhaa jirta. Anfiq bimaa indaka. Nama si bira jiru yookaahuu ka rakkataa jechuu beeytu waatti kanniiya. Walaa taksha min dhil arshi yoo kanne Rabbiin arshiidhaa kun hiyyuma ayyoon kanne ifiifuu niin rakkadha jettee Rabbiin arshiidhaa hiyyuma na fida jechuun uma hin yaadin. فإن الله وعد المنفق بالخلف warra waan qabu namaaf kannu Rabbiin bakka bu'aadhaan kannaaf jechuu baallama seeneefii jiraa jedhan. Dadhabaa gargaarte ati Rabbiin bakka san sii buusa. Wallaalaa barsiifte beekumsa gubbaan si ida si keessaa dhumaan jiru beekumsi keetis. Nama waa himta, nama waa hubachiifta, sababaa nama waa hubachiisuu kanaan gubbaadhaan sii ida. Hubachiisuu dhiiftee teessa. Rabbiin taanuu si jalaa yaasaaya ni yaati. Qabeenyinis akkas gubbaarraan kanni duniyaa fi ilmiin waan takka fassare. Lidhaalika obboleeyyan kiyya ka islaamaa yaa saahiba almaal laqad jara sunnatullaahi fi khalqihi. Rabbiin sunnaa hedduudha qaba. Aadaa hedduu jira ta lafa tana keessa baramu. Warra waan Rabbiin bira kaaye doynoomu kan Rabbiin gara boodaa isaan biraa yaasu aadaa hedduudhaa jiraa jaa. Annahum idhaa jaaduu jaada Allaahu alayhim. Gabroottan Rabbii yoggaa walii arjooman, muuxannoo qaban walii kannanii, duniyaa xiqqoo wali qaban wajji nyaatanii yoggaa walii arjooman Rabbiin isaanitti tola oolaa jechuun sunnaa Rabbii keessa jirti. Kamaa akhbara Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam. Gaaf tokko Nabiyyallaah Muhammad warra Banuu Israa'il nama sadi sahabaa isaatiif odeesse. Maal jeen anna salaasatan min banii Israa'iila orma tokko jira namni sadi warra banuu Israa'el keessaa jeen abrasa wa aqra'a wa a'maa jara sadeen kana likki dhageeffadhu mee nama sadihi jira tokko nama qaama baras qabu namni tokko nama qaamni mataan isaa dhubbaadhaati dhubbaa jechuun nama mataan madaawe ka Rabbiin dhukkuba mataatti gallakkisee mataan madaawee rifeensirraa dhumu jechuudha. Ka sadaffaadhaa ijaab bal'aadha. Jara sadeen kana yaa Rabbi yaa salaam araadallaahu an yabtaliyahu dhukkubsataa Rabbiin mokkoruumaan fadhin araadallaahu. An yabtaliyahu. Ka dhukkuba ifiifuu itti buusee barasiin azaa ta'uu jiru. Ka mataan madaawee dhukkuba mataadhaatiin madaa'uu jiru. Ka ijji bal'aa kan namni haa huccuu isaa qabee yookaan boordoo qabee fi gabbaasee ol deebisu. Jaruma sadeen kana mokkoruu fedhe Rabbiin. Dhukkubaa utti fidee maaliif mokkora Rabbiin? Jara sadeen kana ibtilaa'a godhuu fadhee jan Rabbiin gaafa dhukkubsataa mokkoru ati hoo maal Rabbii gootee si mokkoruu dadhabe? Faqad yabtaliika Allah atummaanuu Rabbiin si mokkoraaya ati fayya qabdaami dhukkubsataa hoo ni mokkoramee dhageeffadhu dubbii Rabbii. Yoggaa kana faba'atha ilayhim malakan maleykaa jara sadeen kanatti erge mokkoraaf jecha. Fa'ata al-abrasa namticha qaama adiidhaa yookaan dhukkuba baras qabu kana dhufe maleykichi alaa suurati aadamiyyin bifa ilma namaa irratti itti dhufe. Faqaala ayyu shay'in ahabbu ilayk maal feeta bo'ati mee maaltu gara keetti jaalama adeeroo jeen jechuudha. Faqaala lawnun hasanun wa jildun hasanun yaa adeeroo ani coraa bareedaa bifa bareedduu akka namni qabuu tana tanaan arkachuu fadhaa wayadhaba anni narraa deemuudhaan fadha dhukkubni namni isaa jecha na lagatu kun bakkaan an dhaqe namni na wajjin taa'uu haasawallee ittiin gammadu hafuura kiyya jibba weelkaan an itti dhugullee shirkanii saniif ani Rabbiin nageena godhee uumaa Rabbii tanaa wajjin walin na laaquudhaan fadhaa je'een waan biraa takka hin barbaadu jeewwanni. Fayyaa caalaa numa hin jirtuu yaa. Achirra dhaabbadhu ati waan biraatiif hawwu jirtaa miti. Ati makluuqa Rabbiitii wajjin walin laaqamtee harka namarra kaayattee biitii si duraa gamaa gamana hin jettu hoggaa magaalaa keessa deemtus. Hoggaa bakka nama keessa dhayxees nama eeggattu hin qabdu nama namni fedhu taatee jiraachuu jirti. Akkasumaa wajjin Rabbi irraa komattaa. Rabbiin dhukkubsataa mokkora laa waan ajaa'ibaa. Yoggaa kana maal je'eeni famasahahu akkas taatu haya je'eeti namtichi isa haqee jaan coraa isaa haqee dhukkubni isarraa deeme duuba. Ayyul maali habbu ilayka. Qabeenya hoo maal feete eega fayyite namni fayyaadha. Hoggaa fayye waan barbaadu qaba nyaachuu fadha jiraachuu fadha jireenyaaf hawwaa miire qabeenya irraa hoo maal hawwitaa'ee jennaaniin Faqaala al-ibilu, gaalaan horsiifachuu fadhaa jeen. Ra'san maalli horiin guddaan gaafa sangaa irraa oliin qabeenyaa gaala. Fa'uxiya naaqatan ashraa. Gaala rimeya baatii 10 qabdu garaa qabdu ta dhalaa deemtu kana kanneef. Faqaala baarakallaahu lak. Rabbiin qabeenya kana keessa kanuma keessa barakaa si haa ka'u horsiifadhu je'eenit fayyee gaala horsiifachuu irra gad taa'e. Kunis horsiifatee laga gaalaa tokko arkate duuba gaalli wal horee fi abbaa qabeenyaa tokko tahee duuba. Nama namni isaaf hawwu tokko taheen jedhu dhukkuba keessaa Rabbiin isa baasee. Ibtalaahu Allah Rabbiin mokkora ammallee irraan dhaabbanne. Fa'aata al-aqra'a Mokorri Rabbii hin dhaabbanne namticha mataa madaadhaa ka dhukkuba qabu san itti dhufeeti ayyu shay'in ahabbu ilayka adeeroo maal feeta maaltu gama keeti jaalatama jennaan sha'arun hasanun rifeensi bareedaan naa deebi'uun fadhaaya dhukkubni namni isaa jecha na lagatu kun narraa ka'ee biyyaa wajjin jiraachuun fadhaa jennaaniin kanallee harkaa naqeetuma Du'aa'ii itti godhee Rabbiin du'aa'ii qeebaleef. Dhukkubni isarraa deeme. Haya amma fayyitee fa ayyul maali ahabbu ilayk. Qabeenya hoo maal feeta jennaan albaqaru. Looniin horsiifachuu fadha jeen kun. Beeyladaa looniin horsiifachuu fadhaa jennaaniin fa'uuxiya baqratan haamilan. Goromsa tokko ka loonii ka garaa qabu kanname kanneniif. Horsiifachuu irra gad taa'ee Laga waqaala baarakallaahu laka Rabbiin kanuma keessa barakaa si haa godhu jee kaa'u jee du'aayii godheef qabeenya harkatee loon isaa heddummaateef. Tiifachuu eegalan jari lachuu dhukkubni isa irraa deeme qabeenya illee harkatanii hiyyumtilleen irraa solloyxe dhukkubuma sanii wajjin irraa kuttee jechuudha. Duniyaa fi isaanis wali bahan. Fa'aata dhaamaa. Namticha ija bal'aatti deemaa dhufe ammaas maleeykichi kun bifa ilma namaa irra dhufaa bara. Bifa ilma namaa irra dhufa. Ayyu shay'in ahabbu ilayka adeeroo nama ijji bal'aa kan namni qabee deemuun kana bakka taa'a. Adeeroo maal feeta jennaan yaa obboleessa kiyya ayyarudda Allahu alayya basarii. Ija tiyya naa deebisee ifa Rabbii kana ijaan arkuu ichi waan biraan barbaadu. Ani ijaan arkuudhaan barbaadaa je'een ijaan. Fa'ubassira bihi annaas, ija tanaan makhluuqa Rabbii arkuu kanaan barbaadaa je'een. Famasahahu faraddallahu ilayhi basara, kanallee haqeetuma Rabbiin ija isaa deebiseefii jaan. Qaala ayyul maali ahabbu ilayka, kanallee maal jeen, qabeenya hoo maal arkachuu feete jennaan, alghanamu, an re'eedhaan horsiifachuu fedha, re'ee qaqalloodhaan horsiifachuu fedhaa je'eeni beeyta. Rabbii isaa ni kadhatee fi fa'uuxiya shaatan waalida, reettii dorrobduu gartee garaa qabdu ta dhaluudhaaf guyyaan waa xiqqo taheef arkatee jaan. Amma fantaja haazaa wa wallada haazaa, abbaan reettiitis inni dhalchiifatee kuun inni horsiifate. Hormaanni re'ee ka loonii ka gaalaa jara sadeeniifuu itti fufe. Kunin laga re'eedhaa ta'eef, saaqaniifin laga beeyladaadhaa loonii arkan, kunin laga gaalaati arkan. Abbootii qabeenyaa tahan jarri kun duuba. Mooraan isaanii hundi beeyladaan gugguutamte. Yoggaa kana summa innahu araadahumullahu an yabtiliyahum, arraas Rabbiin mokkorra jalaan dhaabbanne isaanii gaafa dhiyoo dhukkuba keessatti isaan mokkoruu bane. Arra abbootii qabeenyaa warra silaa namni haaji abalu dhufee hoggaa jaan ni beeytanii mee isaanii boordoo qabatee guyyaa tokko tokko siiqeen magaalan yaa'u haaji abaluu, arra isaanuma kana mokkorri itti dhufuu eegale.